jiraattu, maqaan kee haa galatoomu, mootummaan keessaa dhufu, jaalalli kee samiirra kuma ta'e akkasumas lafarratti haa ta'u. Soorata keenyarraa nuuf kenni, yakka keenya nuuf dhiisi, nutis kan yakkaniif akkuma dhiifnu goromsaatti nu galchin. Amaarraas nu oolchi malee mootummaan kan keetiyo. Humnis galannis bara baraan ameen. Yaa giiftii keenya dubaroo Maariyaam nagaa ergamaa Gabri'eel qulqulluutiin nagaa siin jenna yaada keetinis dubaroodha foon keetinis dubaroodha yaada Waaqayyoo siif galanni haa ta'u. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha fireen garaa keetis kan eebbifamedha kennaan kan guutamte gammadi. Waaqayyoo si wajjin jira oo jaalatamaa ilma kee gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irraa dhiifamaa fi araara nu kadhu cubbuu keenya akkuma nuuf dhiisu hanga bara baraatti ameen.